Kam turtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin an Daraartuu Dastaati. Jalqabarratti hangafoota oduu keenyaan isin dhageessisa. Afrikaa fi Raashiyaan walitti hidhamiinsa gama aadaatiin qaban deebisanii ijaaruun michummaa isaanii cimsuu qabu jedha ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Manni maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii seera daldala fooyya'aa jiru raggaasise. Kunneen hangafoota oduu keenyaati. Gara bal'ina oduu keenyaatti isin dabarsina. Nufaana tura. Manni maree bakka bu'oota uummataa wixinee labsii seera daldalaa fooyya'aa jiru raggaasise. Wixinichi waggoota 62 darbaniif hojiirra kan turee fi bara 1979 eegalee fooyya'iinsi taasifamuun sababa garaagaraan otoo hin xumuramin hafeera. Manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa har'aa wixinee labsii seera daldalaa fooyya'aa jiru sagalee guutuun raggaasiseera. Seera wixinichaa keeyyata 825 irratti fooyya'iinsi kan taasifame yoo ta'u, labsiin seera daldalaa ragga'e kun haala yeroo kan eeggatee fi teekinooloojii yaada keessa kan galfateedha. Waggoota 30 dhufaniif akka tajaajilus ni eegama. Afrikaa fi Raashiyaan walitti hidhamiinsa gama aadaatiin qaban deebisanii ijaaruun michummaa isaanii cimsuu qabu jedha ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri muummee Abiy Ahmed yaa'ii idil addunyaa paartilee mata duree aadaa Raashiyaa Afrikaa deebisanii ijaaruu jedhurratti haasaa taasisaniiru. Afrikaa fi Raashiyaan walitti hidhamiinsa gama aadaatiin qaban deebisanii ijaaruun michummaa isaanii cimsuun gaaffii bu'uuraa uummata keenyaa deebisuuf yeroo hojjennu diinota nurratti dhiibbaa uumuuf yaalan waliin taanee ittisuu qabnas jedhaniiru. Yaa'ii kanarratti namni kamiyyuu dhugaa irratti hundaa'uun ga'umsa nama dhuunfaa fi gariin jiru fiduu keessatti deeggarsa guddaa akka qabu himaniiru. Itti aanaa barreessaa paartii gamtaa Raashiyaa fi seneetarii federeeshinii Raashiyaa Kilimoof Aanderii kaayyoon yaa'ichaa dhimmoota nagaa fi tasgabbii fiduuf giddu seentummaa biyyootaa ittisuurratti akka xiyyeeffatus himaniiru. Gamtaan Awurooppaa tumsa tarsimoo Itoophiyaa waliin qabuuf iddoo addaa kallaatu ta'uu beeksise. Ministeerri maallaqaa obbo Ahmed Shideen gamtaa Awurooppaatti koomishinara koomishinii tumsa idil addunyaa yuutaar pilaaniyaa fi koomishinara bulchiinsa qaala'insa gamtichaa Yaanes Leansis waliin Biraaziliitti mari'ataniiru. Obbo Ahmed Shideen haala waqtaawaa Itoophiyaa ilaalchisee koomishinaroota kanneeniif ibsa taasisaniiru. Dhimmoota filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa fi deeggarsa namoomaa naannoo irratti ejjennoo mootummaa ifoomsaniiru. Haala mariin sadeen hidha haaromsaa irra jiru irratti ibsa taasisaniiru. Dabalataan tumsa hariiroo misoomaa Itoophiyaan gamticha waliin qabdurrattis mari'ataniiru. Koomishineeroonni kunneen gama isaaniin gamtaan Awurooppaa tumsa tarsimoo Itoophiyaa waliin qabuuf iddoo addaa kallaatu ta'uu ibsaniiru. Akkasumas Itoophiyaan Afrikaa ba'aa keessatti qooda olaanaa qabduuf gamtichi iddoo kallaatu ta'uu ragaan imbaasii Itoophiyaa Beenjiyeemitti argamurraa arganne ni mul'isa. Itoophiyaatti ambaasaaddara Ameerikaa Giitaa Paasiin naannoo Somaaleetti wabii nyaataa mirkaneessuun haala danda'amurratti mari'ataniiru. Ambaasaaddar Giitaan naannicha keessatti hojiiwwan deeggarsa Ameerikaan hojjetaman akkasumas buqqaatota buufata qolloojjii keessatti jiranis daawwataniiru. Buqqaatonni kunneen jireenya idilee isaaniitti akka deebi'aniif hojii deebisanii dhaabuu hojjetamu Ameerikaan kan deeggartu ta'uu Ambaasaaddar Giitaan ibsaniiru. Ambaasaaddar Giitaan pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee Mustafee Mu'ammad waliinis kan mari'atan yoo ta'u, sodaa hongee naannichaa mudateef deebii laachuuf mootummaan Ameerikaa mootummaa naannichaa waliin ni hojjetu jechuu isaanii biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannichaa beeksiseera. Ministeera Galiiwwanitti Koomishiniin Gumrukaa lammiilee balaa uumamaa fi namtolcheetiin miidhamaniif deeggarsa midhaan nyaataa fi uffannaa birrii miiliyoona 900,000 tilmaamamu deeggarsaan kenne. Koomishinarri Koomishinii Gumrukaa obbo Dabalee Qaabataa deeggarsichi naannolee fi bulchiinsa magaalotaa sababa rakkoo nageenyaa olaantummaa seeraa mirkaneessuu, weerara hawaannisaa, balaa lolaa fi abiddaa akkasumas weerara koronaa vaayirasii miidhamaniif kennamuu himaniiru. Koomishinichi deeggarsa guyyaa har'aa kenname dabalatee bara kana qofa deeggarsa birrii biiliyoona 1.9 lammiilee balaa uumamaa fi namtolcheetiin miidhamaniif kennamuusaa obbo Dabaleen beeksisaniiru. Dhaabbanni tajaajila otoobisiin magaalaa Anbassaa tajaajila kennaa jiru irratti dabalataan humna teeknikaa isaa guddisuuf wiirtuu kalaqa teeknikaa sadarkaa isaa eeggate hundeessuufi.
hojiwwan kalaqaa kunneen dhaabbatichaa fi hawaasaaf faayidaa garaagaraa kennu. Tajaajilli dhaabbatichi kennus gatii madaalawwan hawaasaaf akka kennamu hoogganaan quunnamtii uummataa dhaabbatichaa obbo Mizikir Mandafroo beeksisaniiru. Hojii kalaqaa kanaan gommaawwan konkolaataa kanaan dura gatamaa turan kanaan booda tajaajilaaf ni oolus jedhameera. Dhaabbatichi deepoo 4, terminaalota 4 fi sarara geejjibaa 25 kan qabudha. Dhaabbanni tajaajila otoobisii magaalaa Ambassaa hojjettoota 5,000 kan qabu yoo ta'u, otoobisoota ammayyaa 700 bubbaasuudhaan guyyaatti gara namoota 6,000 tajaajila geejjibaa kennaa jira. Dhaabbatichi bara 1935 jalqabee waggoota 78 tajaajila kennaa jira. Oduu alaattii wayita ceenuu Sudaan kibbaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ta'uun kan muudaman ambaasaaddar Naabiil Maahid xalayaa muudamaa isaanii pirezidaantii Sudaan kibbaa Saalvaa Kiirii Mayaardiitti kennan. Ambaasaaddarichi walitti dhufeenya biyyoota lameeniif cimanii akka hojjetan beeksisanii jiru. Pirezidaantiin Sudaan kibbaa Saalvaa Kiir Mayaardiitti gama isaaniin yeroo qabsoo bilisummaa isaaniif Sudaan kibbaa hojjechaa turte gaheen Itoophiyaa olaanaadha kanaafis ni galateeffanna jedhaniiru. Hojii ambaasaaddarichi walitti dhufeenya biyyoota lameenii cimsuuf hojjetan mootummaan isaanii deeggarsa barbaachisu hunda akka taasisan ministeerri dhimma alaa beeksiseera. Afrikaan dhimma COVID-19 irratti dagannaa keessa jirti jedhame. Afrikaan guyyaa guyyaan lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin qabamanii dabalaa kan jiru ta'ullee of eeggannoon taasifamaa jiru garuu gadaanaadha jedha gabaasni BBC. Gara jalqabaa wayita koronaa vaayirasiin eegale of eeggannoon biyyoonni Afrikaa taasisaa turan gaarii ture. Amma garuu wanti mul'achaa jiruuf yaaddessaadha jedhameera. Qorannoon barruulee meedikaalaa Lancet jedhamu akka ifa taasisetti guyyaatti namoonni 23 fi 790 ta'an Afrikaa keessatti vaayirasichaan qabamaa jiru. Kanaafuu miidhaa koronaa vaayirasichi geessisu hubannaadhaan of eeggannoo cimsuun akka barbaachisu qorannichi akeekeera. Kooriyaan kaabaa misaayilota fageenya dheeraa deeman lama gara galaana Jaappaanitti furguggisuun ishee ibsame. Jaappaanii fi Ameerikaan gochicha balaaleffatanii jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa haaraan gara aangootti erga dhufanii gochi Kooriyaa kaabaa kun kan jalqabaatis jedhameera. Kanaan dura dhaabbata biyyoota gamtoomanitti manni marii nageenyaa Kooriyaan kaabaa yaalii misaayilaa kamiyyuu akka hin taasifne qoqqobbii irra kaa'ee ture. Humni waraanaa Ameerikaa kan nageenya naannoo Eeshiyaa Paasifik jiru gochi Kooriyaa kaabaa kun morkii waraanaa biyyattiin biyyoota ollaa ishii fi hawaasa idila addunyaatiif qabdu agarsiisa jedhanii jiru. Jaappaan gama ishiitiin cabduun misaa'ilaa kun daangaa galaanaa ishii keessa akka hin buune beeksisuun gochicha balaaleffattee jirti kan gabaase BBC dha. Egaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaannee Prime Media irraa kanneen hangamaa turan qophiileen Prime Media kan itti fufu isa waliin yeroo gaarii.